Hir'uun kee baay'atee rakkoo dhalu jireenyi aariidhaan yoo mana kee galu. Dhibeen sitti duulee fayyaa kee haqaaqsu galma ga'uuf baate yoo miilla kee kaaqsu. Gidiraan hin jirre sirratti wal coree boo'ichii fi gaddi yoo mana kee ture. Imimmaan madditu ijji kee lammanii gurra kee kanatti bookee yoo nammanii. Rakkinni baafatee mataa keetti wal ga'ee bitaa mirgaa marsee yoo lolli sitti ka'e. Jechi namaa madeessee onnee kee kan si cabsu hololaan si addeessee kan mana keerra labsu. Gadda haamilee cabsuun sirratti wal ijaaree hojjechuullee dadhabdee jireenyi kee hiraaree aggaammiillee dadhabdee jilbi kee si dhukkubee gochaadhaaf jechi namaa garaa kee si gubee. Nan jiraadhaa jetteellee lubbuun kee bibirratti tarkaanfachuu dadhabdee kuftullee ofirratti. Maafan dhaladhee jettee gaaf dhaloota kee baartee qullaan kee bakkee ba'ee uffannaatti yoo daarte obsa si fixachiisee haalli jiruu siif gamu. Waa hunda ilaaltee kan boossu yeroo kamuu. Jireenyi kee wallee kan lubbuutti si wargu gaddaawwa xalamtu si namnillee siif hin argu. Baatee galtu qorumsaa kan yaaddoon of jibbitu dhiphinaa fi gadadoon kan sirraati sirbitu tarkaanfachuufaa yaaltee mogoleensi dadhabu of biraatii dhabdullee nama harka keessi qabu. Xaxxoon sarariitii dura kee kiyyeessee akkatiin dabarreef sobee yoo dhiyeesse danqaraa sobaatiin fuula keetti marsee hololee hin jirre yoo sitti afarse du'aaf oduu du'aa gurri kee dhageessee yaaddoon perperamtee kaayyoo kee gubbaarraa yoo madhiiftee teesse sammuun kee waadamee yooma golgolaa'e jireenyaan huqqattee kan abdiin kee alaa'e imimmaan cobsitee awwaarayyuu jiistee yaaddoon perperamtee yooma deemsa dhiiste abdiin atabdatte akka hin taane taatee. Galma ga'uun qattee erga manaa baate. Fira tokko dhabdee yoo baay'ate diinni jireenyaan huqqattee yoo si dhume dhiigni. Ilkee hadhaa baatuun kaayyoon kee hiddamee kan baraaf abdatti yoo galattisame. Hireen kee hir'atee guutuu yoo fakkaatu kan dhiyootti yaadde yoo sirraa fagaatu golli golgolaa'ee hin jirreen dhaalamee dhugaan atabdattu sobaa yoo caalame kososseef kosiinuu gola si onsitee waabeen baraa kaatee burqaa haati qabdu tuuttee yoo gogsite awwaaraan awwaaltee qulqulluu kee danuu hiriyaan atabdattu yoo ka'ee sigan gola hundaa seentee gombifamtee yaaddee onneerraa hirqantee iyyitee yoo aadde sa yaadde ta'uu baatus waan ati barbaadde. Formulaan furmaataa furtuunsaa dhabamee balballi eebba kee hunduu yoo qabame gara isaa wallaaltee as qabdee achi qabdee waan guddaa hojjechuuf yoo humna isaa dhabde. Egaa maal godhuree? Biyyootu gad qaba biqiltuu biqilu mul'ata kee argee hundumtuu siinilu yandeessi yaadamee humnaa yoo bubbise abdii kee laaffisuuf hunduu yoo shubbise gaarummaan dhabamee yaadus hunduu shira kan hundaa keessatti lakki waaqayyo jira si uumee sin qaanessu ol ka'ee sii dhaabata rakkinatti sin dhiisu nama isaa akkamiin gataa rakkinni isheen irraa yeroodhaaf mul'attume ija keen arguuf jirta gadadoon sirraa dhume abdiin kutatii yoomuu sin daangessin haalli jiru rakkinni dhaabbattee naftu abdiin kutatin tiru galatooma. Qopheessa isiniif kan dhiyeesse ani Sanyii Baalchaati. Kaameraa fi editeriin kan waliin ture Biqilaa Guddinaa yuutuubii keenya hundumaa tuubii laayik, sheer, sabskiraayib gochuun cinaa dhaabadhaa galatooma.